Nanawwee hawwiin koo immoo tarii hawwii kee ta'uu danda'am. Nanawwee mandaraa xiqqoo sana lafa awwaarri akka garaa waaqaatti dhaabbatu, manoota duufoo dhoqqeen dhoobaman lafa mana dhagaan darbee darbee mul'atu, sanuu gariin isaanii walitti hirkatoo ta'an, shamarran magaalaa diimtuu fi konkonee, gabaabduu fi dheertoo ta'an saalfachaa, ijaan lafa uraa ba'aa dugdarra qabaa wandaboo gadi dheeraa uffatanii qummaadaa karaarra yaa'an. Nanawwee yoo biiftuun hirribaa dammaqxu, lukkuun yoo iyya keessaa fuudhu, dubartii laga buutee bishaan budduffattu, dhiironni immoo dammaqanii meeshaa daldalaa, kaan immoo meeshaa qonnaa tolfatan, iyya moonyee mandaraa sana keessaa dildil jechuun wacuu, isa mucaa xiqqoo hirribaa dammaqsanii buna waamuuf ergan. Nanawwee mucaa xiqqoo mandaraa xiqqoo sana keessaa manoota walitti aanurra deemtee kottaa buna dhugaa jettee waamtu, dubartoota walitti yaa'anii kolfaa taphachaa kaakkisaa, akaawwii loojoo yookaan ephoo fi boqqolloo wal keessa makaa sana barruu harka isaaniitti baataa, waa'ee abbaa warraa haadha dabalee sanni mana raqeetti ta'e, waa'ee haadha warraa abbaa gamteessaa isheen lafa qoraanitti taate, mucaa barumsaa addaan kuttee, mucaa isa dhiiraa fuuchuuf haasa'ataa jiru sana, waa'ee mana isaanii, waa'ee mana nama biraa, dhimma amantaa fi kan siyaasaa, kan dinagdee wal harkaa fuudhanii amma jabanaan aal lama sadiitti deebitutti isa isaan nama machaa buna dhugan. Ulaati tokko haadha nama hundumaa yoo beelofte mandaraa sana keessaa haadha mana jirtu gaafatte, biddeena gundoo jalaa raafuun irra tuuluun nyaadhu ilma koo jedhanii sirra dhaabbatanii amma quuftutti si eegan. Maraatota mandaraa xiqqoo sana keessatti maqaa addaa waamaman, akkasumas jechoota tokko tokko mataa isaaniitti kan qaban, wayitaatti ittiin waamtu si faana kan fiigan, ati immoo kolfaa kan baqattu. Gariin biddeena citaa baataa magaalaa keessa yoo deeman, gariin immoo kobbee tokko rarraafatanii isaan mana namaa irra deemuun biddeena boqqolloo raafuutti si gaafatan. Mandaraa xiqqoo garuu baadiyyaa fi magaalaa qabdu, guyyaa gabaa walitti yaa'ee wal amantaaf wal kaksiisa. Inni tokko didaa, inni tokko tole jedha. Tokko yoo gatii gaafatu kaan immoo jalaa qabee 4-5 ittiin jedha. Tokko immoo kobbayyaan jijjiirraadha kan jedhu. Dhaabii dhadhaa, dhaabii boqqolloo fi xaafii, dhaabii lukkuu, dhaabii hoolaa fi loonii, dhaabii shunkurtii hundee diimaa fi hundee adii, dhaabii uffataa, dhaabii firaafiree, namoota lallabaa keessa walii gadi deeman, namoota suuta yaa'an, dargaggeessa dargaggeettii ijaan gaaduu, mandaraa xiqqoo ammaa wal argitee waliin nuffine, qe'ee kolfaa, qe'ee gaddaa fi gammachuu waliin hirmaattu. Nanawwee bakka dhaloota koo, tarii siifis